الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فهذا هو الدرس التاسع. درسين كين هرا درسي سلقفا. درسي سلقفا كان كيستي ما تدرين إلالو توحيد ألوهية جليكما darsii saddeettaffaa irratti ilaalaa turre isuma itti guutuu ta'a jechuudha. Tawxiida uluhiyyaa mata duree isaa ilaalaa turre sana isuma itti guutuu ta'a isayyii insha Allahu ta'ala bakkaan geenya. قال الشيخ حفظه الله تعالى: والعبادة لها أنواع كثيرة كالصلاة والزكاة والصيام والحج وصدق الحديث إلى آخر ما قال حفظه الله. عبادة جد لها أنواع كثيرة قسهد قلب جد عبادة. أما شيخ الإسلام رحمه الله تعالى ابن تيمية نكسان الرفنتي اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الباطنة والظاهرة يرجلا واحد درد في كيسين. Kanaaf egaa sheekni maal jedhani? Cibaadaan gosa hedduu qabdi, akka salaataa, zakaa, sooma, hajjii, woo sidqul hadiis, haasaa dhugaa haasa'uu, wa adaa amaanaa, amaanaa yeroo namni nama bira kaayyatee jedhe deebisanii abbaan gahuu, wa birrul waalidayn, haadhaaf abbaatti toltuu ooluu, wa silatul arhaam, rahima maxxanfachuu, kulli ibaadaadha jechuudha. Maaliif jennaan ibaadaa jechuutu iyyuu waan rabbi jaallatu hunda amnire jecharraayis, hojiirraayis, isa mul'ataarraayis, isa dhokataarraayis kun waan rabbi jaallatu. Salaanni waan rabbi jaallatu, waan rabbi itti ajaje, zakaan waan rabbi jaallatu, soomni waan rabbi jaallatu, hajjiin waan rabbi jaallatu, haasaa dhugaa haasa'uu waan rabbi jaallatu, wakuunuu ma'a saadiqiin jedhaame, amaanaa deebisanii abbaan gahuun waan rabbi jaallatu, rabbi kanatti ajaja. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها آدامه. بر الوالدين والرب جالت، صلة الأرحامين والرب جالت، والوفاء بالعهود، أهدي قوتون يرو باللمة نماسينا دوبا باللمة سنة قوتون ربي تجج كانت. كنافو عبادات وان ونربي نتهجج هندي عبادات لما وان جالت التمال ربي نججه. والأمر بالمعروف قارتنا ما هججوا، والنهي عن المنكر، منكر الشرعي رانا درقون، والجهاد للكفار والمنافقين، كافر توتال لولون، منافق توتال لولون، عبادة الرأي. والإحسان إلى الأيتام، يتيمة تلتولون، والمساكين مسكينة تلتولون، وابن السبيل ابن السبيل تلتولون، المكرة مسافر كرارة زي ما جروا daandii qabatee ka deemaa jiru kana toltuu ooluun waan rabbitti hajaje. Kanaafuu ibaadaat. Walmamluuki, waan horatametti toltuu ooluun, min alaadamiyyiina walbahaa'im, ilma namaarraa'is akkasuma beeyladootarraa'is waan horatame, ilma namaarraa waan horatame jechuun gabricha gabrittii itti toltuu oolu, bahaa'ima horii duuba afaaniin hin dubbanne kana, horii afaaniin hin dubbanne, loon, busaayee, akkasuma gaala, waan silaa namni horatu kana toltuutti ooluu jechuudha. والدعاء والذكر، دعاء، ذكر، قراءة القرآن، قرآن قرؤون، كل ذلك من العبادة، هندنو عبادة الرأي. وكذلك حب الله وحب رسوله صلى الله عليه وسلم، رب جالتون الجماعة جالتون عبادة الرأي. وخشية الله والإنابة إليه، رب سداتون كرسا ديبيون عبادة الرأي، كل ذلك من العبادة. وكذلك الذبح والنذر، ربي قالون ربي تنذرون، والاستعادة والاستعانة، تفهمين ربي الربربادون، قرقاس ربي الربربادون، والاستغاثة بالمشيفنا ربي الربربادون عبادة الرأي. فيجب صرف العبادة بجميع أنواعها، عبادة كان قرقلتون دركمة قصصي هندانو إنيو لله وحده لا شريك له، ربي قفا جيتو بيتشا حالتين شريكا كان سافي انجر حالتين عبادة هندا إسا غرغلچون دركمتها. فمن صرف منها شيئا لغير الله، نمني غرغلچ تكا نمني خني جده عبادة را واتك شيئا جتون وما تكشوه. Wama xiqqishoo wahi gayrii Allaahiitii namni kennee jedhe meeqa akkam kaman dacaa gayra Allah, akka nama gayrii Allaahii yaammachuu, sheekii waammate ka'ee waliyyii wayi waammate, yaa nabiyya Allah na qaqqabaa jedhe. Aw dhabaxa aw nadara ligayri Allah, takka ni qale takka ni nadare gayrii Allaahiitii, sheekii wayitii, waliyyii wayitii. Aw istacaana aw istagaata bimayyitin, takka gargaarsa barbaade yookaan birmachiifannaa barbaade mayitaa wahii, nama du'ee qabrii jiru wahii, yaa abbaa ebelu naa birmadhaa jedhe, na gargaaraa jedhe. Aw ghaa'ibin, takkaa'uu nama as hin jirre irraa birmachiifannaa barbaade, lubbuudhaan illee hin jira garuu as hin jiru. Aw bixayyin xaadiriin, takkaa'uu nama hayyii xaadir, nama fayyaa lubbu qabu, nama as jiru gargaarsarra barbaade. Fi maa laa yaqdiru calayhi illa Allah, waan Rabbiin malee namni biraa irratti dandeettii hin qabne keessatti gargaarsarra barbaade yookaan waa naa kennaa jedhe irra barbaade. Yaa shee ebelu ilmoo naa kennaa jedhe, ilmoo namaa kennuu hin danda'a shee ebeluun sun utumallee as jiraate? Hin danda'u. Yaa shee ebelu dhukkuba kanarraa fuudhaa jedhe, yaa waliyyee ebelu jedhe, waan Rabbiin malee namni biraa irratti hin dandeenye duuba waan akkasii irra barbaade, nama as jiru wahi, faqad ashraka jechuudha. Ashirka al-akbar, namni kun sharraksiiseera Rabbiitti shirkii guddaa ta'e. وأذنب الذنب الذي لا يغفر إلا بالتوبة، dilaawee jira namtichi kun dilii isaaf dhiifamni hin godhamne yoo toobate malee jechuudha. سواء صرف هذا النوع من العبادة لصنم أو لشجر أو لحجر أو لنبي من الأنبياء، walumaa jechuudha. Gosa kana ibaadaarraa gosa kana kennus taabota wayiitii, sanama wayiitii, takkaa muka wayiitii, takkaa'uu duuba gattanii dhakaa wayiitii, dhakaa wayii irra kadhatus, muka wayii kadhatus, aw linabiyyi min al-anbiyyaa, takkaa nabiyyi nabiyyootarraa ta'e kennus jechuudha waan amma silaa dubbataa jirru kana. Aw liwaliyyi min al-awliyaa'i, takkaa waliyyi waliyyootarraa ta'e kennus, hayyin aw mayyitin, ka lubbuun jiru takkaa'uu ka du'e kennus waluma qixaa. Wanni inni duuba gattanii ka yaammataa jiru kun jamaadaata ta'us, ammoo duuba namuma silaa darajaa qabu akka nabiyyootaa waliyyootaa ta'us jechuudha. Eega waammatetti duuba, eega isaa nazaretti, eega isarra birmachiifannaa barbaadetti Rabbitti sharraksiiseera jechuudha. Inni sharraksiifamaa jiru kun eenyuun haa ta'u. كما يفعل اليوم عند الأضرحة المبنية على القبور، أكما هره هجتم ويجتون قبا قبري رتي إجارة برت، أكما هجتم قباني فقبري رتي إجارة كن بكا هدو جرا. دوبا yoo naannoo sana deebanii jedhani waan silaa ummanni Rabbitti sharraksiisaa jiru kana arguutu danda'ama jechuudha. Qubbaa bakka hedduu keessa jijjiru kana. فإن الله لا يرضى أن يشرك معه في عبادته أحد، الله إن جالته يجر ستشرك في فمو عبادات هكذا كل، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل، ملائكة ربي تديه فما تأن اللي نبي لقما تأن سن اللي ربي تديه ربي شرك في فمو ربي إن جالته يجر. إيه جرى كان جالن تأي ملائكة ربي وجن كالتمو، ملائكان ربي وجنين duuba gartanii itti nazaramuu, nabiyyoonni Rabbii wajjin kadhatamuu, yaammatamuu Rabbiin eega kan hin jaallanne ta'e nama biraa maal gaafattan egaa? Walaa waliyyu walaa ghayruhum, waliyyiinis namni biraasi Rabbiin duuba gartanii egaa hin jaallatu isaan wajjiniin sharraksiifamuu jarri kanaa kun. قال تعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به جد، الله إن أرارمو إسا تشرك سيفمو جد، نما إسا تشرك سيفي جد في أمة تقل nama Rabbitti sharraksiise jedheef Rabbiin hin araaramu jechu yoo inni toobatee irraa deebi'e malee. وقال تعالى فلا تدعوا مع الله أحدا، ربي ولين تقولين عبدنا جد. أحدا كانت نكرة في سياق النهي تعم كل أحد، نما هندا ولكبت ملائكة نبي تاي هندا الرأي تجرت آيان كن. وقال تعالى واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، ربي كيسن جبرات الله يتشرك في سنا شيء ما تقول شيئا يجون كن نكرة في سياق النهي لأن كل شيء إن عم ما جت وما تقول ربي تشرك في سنا جت هابجت وقدت. ومع الأسف الشديد فقد اتخذت القبور اليوم في بعض البلاد أوثانا تعبد من دون الله، وأنما يادس وأنما دوبا قتنك يادس أكجباتك أنما قدسي الرأي حر garii biyyaa keessatti. Qabriin godhatamtee jirti taabota jechuudha. Taabota Rabbii gaditti gabbaramtu godhatamtee jirti jechuudha garii biyyaa keessatti. Mimman yaddacuuna al-islaama, warruma duuba islimnaa himaturraa kan ta'e jechuudha. Warri qabrii taabota godhataa jiru kun warruma silaa islimnaa himatu. Nuti Muslima osuma jedhanu jechuudha. Akkana godhatan kun waan baay'ee nama yaaddessuudha. وقد يدعو أحدهم غير الله في أي مكان ولو لم يكن عند قبر. Tokkoon isaanii غير الله kan yaammatu faataa jechuudha. Bootaadhuma fedhettu otumallee qabrii biran jiraatini. كمن يقول يا رسول الله، akka nama jedhu، عند قيامه، yeroo ka'ee dhaabbatu، يا رسول الله harkana qabaaf haa jedha. أو مفاجأته بشيء غريب، yeroo waan tokko dingata itti argame jedhe faa يا رسول الله jedha. Bishaan faa ka'ee gannama barootuma inni quban gabaatin bishaan ka'ee taa jedhe ganama يا رسول الله، يا أبا العباس، يا سيدي ebelu akkana jedha bar. Qaqqabatanitti warra akkasii gaabar asuma dhiheenya warri akkasii jiru naannoo keenya kanatti argeen ture kaanoyyuu jechuudha. Warra akkasii wanti tokko argamnaan, waan tokko rifannaan, waan tokko naanaan, namni bobaattuu buunaan jechuudha يا رسول الله warra jedhu. Akka kana ta'e gaa jechuudha. Otumallee qabrii biran jiraatiin tokkoon isaanii غير الله kan waammatu ta'e jechuudha. Akka ammaa yeroo wanni tokko dingata waa itti argamee jedhe. أو يقول المدد يا رسول الله، takkaa'u kan jedhu المدد يا رسول الله jedha. المدد jechuun nu gargaaraa yaa ergamaa Rabbii jechuudha. Gargaarsa isinirra barbaanne yaa ergamaa Rabbii, سبحان الله. أو يا فلان، yaa sheekota, yaa waliyyee belu nu gargaaraa jedha. Harka kun qabaa faayina. خذ بيدي يا رسول الله. وإذا نهوا عن ذلك، yeroo san irraa dhowwaman, abboo waan kanarraa dhorgamaa yeroo jedhan، قالوا ni jedhan، نحن نعلم أن هؤلاء ليس لهم من الأمر شيء jedhan. Akkasitti namatti falmanii bar. Yeroo waan kanarraa dhowwamanii jedhani, nuti ni beennaa bar, jarri kun amriirraa waa isaaniif hin jiru jechuu ni beekna. Waa ajjeesuu fayyisuu hin danda'anu, hayyee kennuu dhowwatuu hin danda'anu, isa kana ni beekna, hadha nun qaraasiftanu. ولكن هؤلاء أناس صالحون dha jedhu. Haa ta'u malee jarri kun namootan gaggaariidha, waliyyoota Rabbiiti. لهم جاه عند الله، Rabbiin biraa sadarkaa qabu. ونحن نطلب بجاههم وشفاعتهم، nuti jaahii isaanii sanaan barbaadaa jirra, shafaa isaanii sana barbaadaa jirra, shafaa isaaniitiin akka jarri duuba gatanii Rabbiin biratti nu shafa'u barbaadaa jirra malee bar jarri kun waan ufataa nuuf miti namaan jedhan. ونسي هؤلاء، jarri kun irraanfatan. أو تناسوا، takkaa'u otuma yaadatanuu of irraanfachiisan jechuudha beekaatum. وهم يقرؤون القرآن، حال القرآن قرآنون، أن هذا بعينه، إن جر جداران كن ذات مساج، قول المشركين، جتش مشركات أو إرانفتني مشركون توكن ويرني. إذا كان إرانفتني جر كن تكاو إن إرانفني أكوان of irraanfachiisan jechuudha beekaa. كما ذكره الله في القرآن في قوله تعالى، جت ربي كيستكم ربي نبد، ويعبدون من دون الله، ربي قد تكبروا برجر مشركوتا كنجد، ما لا يضرهم ولا ينفعهم، waan isaan ضرر يعبدنس ولا ينفع يعبدوا لسنس ولا ينفعهم، كان إسان فين يعبدنس. ويقولون نجلا، هؤلاء شفعاؤنا جل الله. برجر مشركا غاف دراسه نجي warri kufaari Qurayshii sunis, abboo jarri kun hin khallaqan, hin razzaqan hin jenne. Maal jedhare? هؤلاء شفعاؤنا عند الله، Rabbiin biratti nu araarsu, maganta seenaa keenya akkana jedhan jechuudha mushrikoonni duraas. قل jedhiin yaa ergamaa keenya عليه الصلاة والسلام، أتنبئون الله، sila isin Rabbitti odeessitu، بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض، waan Rabbiin hin beekne samii samawwan keessattis ardii keessattis waan Rabbiin hin beekne isin Rabbitti odeessitu akkana jedhiniin. سبحانه وتعالى عما يشركون، يسبح سبحانه، isa qulqulleessuun isa qulqulleessa ol ta'aa haala ta'een waan jarri Rabbitti sharraksiisanurraa jechuudha. Egaa duuba mushrikoonni duraati bakki shirkiin isaan irratti argame bakka kana. Tawxiida rububiyyaa keessatti numa amanu jarri duraanis, garuu waasixaadha godhatanii, wasiilaadha jedhanii, maaloodha jedhanii jechuudha, shufaa'ii keenya jedhanii. وقوله تعالى وفي قوله تعالى جل ألا لله الدين الخالص. أجها أواج ربي افتهاد دينين كل تأسن. والذين اتخذوا من دونه أولياء وربي قالت وليوتا قولة سني ما نعبدهم أكنا جرا نتبر وليوتا كان قبران جرو جرا إلا ليقربونا إلى الله زلفى نهاده سنوف ملك ربي تلهن إن الله يحكم بينهم ربي يدوسانيتين مرتيس فيما هم فيه يختلفون وانسان كيسة ولا كيسة ربي مرتيسا إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار ربي نكجلت نما خجبات ادو كفران متى ربي نكجلت يا ربي فسماهم كفارا كذبة جت ربي جركنا يام كافر جت خجبو جر ربي جركنا وام وهم يعتقدون أن هؤلاء الأولياء مجرد وسائط جربوا شركوتات مو قلبي ثاني تلتني جرن وليون كوني مجرد وسائطاتي يدون مكينيا يدو ربي تهاجراتن يعني جرايج بينهم وبين الله تقو كينيا دوبر وركونيزي ورسا قران كونيزي ورخرافون كونيزي بر شيكين تقو كينيا سلمي كينيا تقو عمله ولين بهمو akkasuma sullama jara kana malee bar rabbittiin gahamuu jedhan egaa jarri kun jechuun qooma mushrikoonni gaafa duraa sun jedhanidha tokkuma walumaa kitaaba بينهم وبين الله في قضاء حوائجهم حاجات ثاني بهتشو كيستي يدو إساني يدو ربي قلة جتشو ورا وليوتا كان مشركون نسون كانوا ما وجه ربين كافر خجبا جدن جتشو وهذا ما يقوله عباد القبور اليوم والركب رقبر صدقا ما جدن جتشو برجر كن خلقني نرزقني في متي واسطة كينيا جري ربي مرا درجا قبني نتي ورد لاوادا ربي تنوى ديسنو في ربي مرتنوى شفانو في أكن جرور تشابهت قلوبهم قلب إنساني والفكات جرب ربي سبحان الله. فالواجب على علماء الإسلام دركم نجر علماء مسلمات أن ينكروا هذا الشرك الشنيع شركي فكسا كان مرمون إسان الرجل ويبينوه بينسون للناس ما بينتم. والواجب على حكام المسلمين موتي مسلمات دركم نجر هدم هذه الأوثان تابوتن ججسكو جتشو سير قبريرة قبا جارسن وتطهير البلاد منها بيرا قلقليسون دركم إسان الرجل لا سيما المساجد مسجد محمد جرمو يجون مسجد قبا مسجد قبريرة جارمه الدجرامي سن محمد جرمو يجون. وقد أنكر كثير من الأئمة المصلحين هذا الشرك رقمت مرم يجرى جتون لم هدون إمام وورا تلتو هجتن الرا شركي كان مرمني جراني ونهوا عنه شركي را ونجراني وحذروا وأنذروا الرا بقتيسني الرا دنينني جراني. ومن هؤلاء ورا مصلحوتا ورا شركي كان را الراي شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى وتلميذه ابن القيم رحمه الله تعالى أقسم درسان ابن تيمية رحمه الله تعالى ابن القيمين اللي جت والشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى شيخ محمد بن عبد الوهاب اللي أكما كان وركان الرأي ورأو الرأي وردنين الرأي والشيخ محمد بن إسماعيل الصنعانين اللي شيخ محمد بن إسماعيل الصنعانين أبان سبل السلام جت أقسم والشيخ محمد بن علي الشوكانين أبان كتابة نيل الأغطار دوبا جركن اللي جتو ورا يمني. وكثير من الأئمة إمامني هدون جتو قديما وحديثا درس أمس الرأواني جرا وهذه مؤلفات بين أيدينا كنو كتاب جر كان جرا فندرا كان جرا فورا لا لا أكجر كان الرأواتر. وفي ذلك يقول الإمام الشوكاني إمام الشوكاني سنكيست جدا نيل الأوطارين كيست وكم ترى من تشييد أبنية القبور وتحسينها من مفاسد يبكى لها الإسلام جل يبكي لها الإسلام. وكم ترى ميكا ديمي جل تشييد أبنية القبور إجازة قبري ججبسني ألفورني جارون وتحسينها أتيبريتون من مفاسد بدي هدو ديمسي سجل جل بدي كم جنان كان إسلامنا سيدا بوه جل كان إممان رتي دوبا تنيكا قد إفهمو kan isaaf jecha boohamu jechuudha bar kan islimnaan isiidhaaf boohu jechuun warri muslimaa kan irratti boohu jechuudha. دم على التوحيد منها اعتقاد الجهلة وان دوبا قتني كديما جرو سن الرأي warri wallaalaan qalbiitti hidhachuun كاعتقاد الكفار للأصنام akkuma kaafirtoonni sanama keessatti qalbiitti hidhatan jarri kun illee jechuudha kaa duuba قبا سنتي قلبي كيستي هدت جت وعظم من ذلك سنر قد شكن تابوتا مشركا رايو إر قد جت كان جري قلبي تلت فظنوا أنها قادرة على جلب النفع. Akkuma warri mushrikaa duuba taabonni jaraadhaa nama fayyaddi jedhanu, jarri kun illee qubbaan kun nama fayyaddi jedhanii qalbiitti hidhatu. Wadafci durri wadafci darar, dararaa namarraa deebisti jedhanii qalbiitti hidhatu. Fajacaluuhaa maqsadan isii godhatan jechuudha. Qubbaa kan dariixa kan maqsada jechuudha, bakka hamilama liطalabi qadaa'i alhawaa'iji, haajaa baasuudha bakka barbaadamu godhatani. Wamalja'a linajaahi almaxaalibi, bakka itti dabu jechuudha kaa duuba namni waan barbaadu keessatti milkaahuudhaaf. Namni milkaa'uu barbaade achuma dhaquudha jedhu. Qabrii baabeelu nattu, ziyaaraan nattu. وسألوا منها ما يسأله العباد من ربهم، isirraa kadhatan jechuudha waan gabroonni rabbii isaanii kadhatan. Ilmoo faa kadhatanii mire, ilmoo faa kadhatanii fa ارزقنا ولدا قبل الحول jedhanin. Utuu waggaan gahii yaa rabbi yaa fahalal fuulii sana kadhatu. Gabar taaboticha san, mukicha san waan duuba jirtanii kaa yaammataaran sanayyii yaammatu jechuudha, ilmoo naa kenniidhaan. وشدوا إليها الرحال، kara isiitti duuba gartanii ka kooraa jabeeffataniiti safara bahu jechuudha. وتمسحوا بها، isii haxaawwatu akka hajara aswaditti. واستغاثوا، isiirra birmannaa barbaadu jechuudha. وبالجملة إنهم لم يدعوا شيئا مما كانت الجاهلية تفعله بالأصنام. Walumaa galatti jarri wanni jarri dhiisan hin jiru jechuudha. Waan warri wallaalaan taabotatti dalagdu jarri kunis qabrii sanatti dalagan malee hin dhiifne jechuudha. فإنا لله وإنا إليه راجعون. Musiibaa guddaa والله. Akkana jedha Shawkaaniin رحمه الله تعالى: ومع هذا المنكر الشنيع. Jarri إمام الشوكانين، jarri صنعانين، ما شاء الله، warra دعوة شيخ محمد بن عبد الوهاب warra gargaar irraa beektaniimi. ومع هذا المنكر الشنيع، munkara fokkisa sanaa wajjiniin، والكفر الفظيع، kufrii duuba gartanii kan nama rifachiisu sanaa wajjiniin، لا نجد من يغضب لله، jedha Shawkaanii رحمه الله. Nama rabbiif jecha dallanu nagarre jedhe. Otuu shirkiin duuba gartanii ka kufriin akkanatti fokkisaa ta'e, munkarri akkasitti fokkisaa ta'e osoo jiru, kufriin akkasitti nama rifachiisu kun osoo jecha yaa'u, utuu namni hundi kanatti jiru, nama rabbiif jecha dallanu agarre jedhe. ويغار، kan inaafu jechuun، حمية للدين الحنيف، diinii kana tiksuudha jedhe nama inaafu arguu dhabuun، سبحان الله، waan nama ajaa'ibu bar. لا عالما ولا متعلما، caalimas haa ta'u barataas haa ta'u, namni kanaaf duuba gartanii kan dallanu hin jiru. Namni diinii rabbiitii inaafu hin jiru. Namni irraa nama dhowwu hin jiru. ولا أميرا ولا وزيرا ولا ملكا، amiirrillee, mootiinillee, gargaaraan mootiillee, mootichumtinillee, namni duuba gartanii gaa rabbiif jecha dallanu, namni diin rabbii tiisuudhaaf jedhullee, namni kanaaf dhaabbatu hin jiru jedha. سبحان الله، otuu shirkiin akkanatti dirree irra bahee adeemu jechuudha. ولقد توارد إلينا من الأخبار، odurraa kara keenya dhufee jira، ما لا يشك معه، waan isaa wajjin shakkiin hin godhamne jechuudha، أن كثيرا من هؤلاء القبوريين، irra hedduu warra qabrii gabbaru kanarra، أو أكثرهم، takka irra hedduun isaanii، إذا توجهت عليه يمين، duuba yeroo kakuun irra dhuftee mee kakadhaa yeroo jedhameen، من جهة خصمه، jiha baalgaaraa isaatiin jechuudha. Baalgaaraa nama kameenaa kakadhu jedhaaneen، حلف بالله فاجرا، sobee rabbiin kakata. Inni kan rabbii sobeetuma kakata, waa tokko dantaa ittiin qabu jechuudha. وإذا قيل له بعد ذلك: احلف بشيخك ومعتقدك الولي الفلاني، yeroo jedhame mee kakadhu sheekii keetiin abala saniin, mee kakadhu abala baasiin, waliyyii kee ebeluu isa itti toltee jirtu san, isa duuba waliyyi jettee aqiidaa kee ta'ee jiru sanatti mee kakadhummo yeroo jedhameen، تلعثم، luugamameetiyyi، وتلكأ jechuu, dudduubatti hafa، وأبى واعترف بالحق، haqa aqarara amma jechuudha. Inni kan rabbiitiin kakachuu homaa dantaatiin godhu, inni sheekiin kakachuu immoo hin sodaata jechuudha. Dhugaadhaan malee kakatu yeroo sana. سبحان الله، dubbii kanaaf nu bira ga'e jedhe. Kun kaawwama nu birattis homaa argamaa ture duraan. سبحان الله، وهذا من أبين الأدلة الدالة على أن شركهم قد بلغ فوق شرك من قال jechuun kun irra ifaa ragaati jechuun kan qajeelchu shirkiin isaanii dhugumatti gahee jira shirkii warra jedheetiin olitti. إنه تعالى ثاني اثنين أو ثالث ثلاثة، warra duuba gartanii rabbiin lammeessoo lamaati yookaan sadeessoo sadiiti warra jedhe san shirkii nasaaraatii oli jechuudha kun. سبحان الله، فيا علماء الدين، يا علماء ديني، يا ملوك المسلمين، يا موتي مسلم توتا، jedhe Shawkaani رحمه الله، أي رزء للإسلام أشد من الكفر؟ Dhidhira kamtu irra duuba gartanii ka irra jabaadha kufrir islaamnaa keessatti jechuudha duuba. Kufrii caalaa wanni islimnaa hir'isuu keessa, islimnaa hir'isuu keessatti hir'ina kamtuyyuu duuba irra jabaadha kufriirra. Kunoo kufriinoo dirree bahee adeemaa jira. وأي بلاء لهذا الدين أضر عليه، بلا كمت ديني كان إرى ركنا إرى أنقهم من عبادة غير الله، غير الله عبدور. بلان كان قالوا جرا بلان غير الله عبدو قالوا جرا ديني كان كيست. وأي مصيبة يصاب بها المسلمون تعدل هذه المصيبة، مصيبان مسلمون اتين تقمن كم مصيبة كانت كم مصيبة كان أول مدال جرا كم مصيبة قدال بر. وأي منكر يجب إنكاره إن لم يكن إنكار هذا الشرك البين واجبا، ما منكر كم تيو إنكار سالا وجب، يو شركي إفقلات كان إنكار يو واجبا تين كان الراجل. عجائب. لقد أسمعت لو ناديت حيا ولكن لا حياة لمن تنادي، ولو نارا نفخت بها أضاءت ولكن أنت تنفخ في رمادي. بيتين كن عمرو بن معدي كريبات كفما أكسما عبد الرحمن بن الحكم اللي دريد ابن السمارة نهر كفما جرى كانت نهر كفما. على كل ما جد بيتك لقد أسمعت رقمت لك استفتيت هؤت لو ناديت حيا وتونما lubbuu qabu wahii nama jiraa wahii otuu yaamtee jiraatte, otuu nama lubbuu qabu nama jiraa wahii osoo lallabdee jiraatte silaa dhageessifteetta, sagaleen kee silaa dhagahameera otuu nama jiraa wahii waamtee jiraatte. Walaakin laa hayaata liman tunaadi, garuu maalittii qabaka nama atitti lallabaa jirtuufi hayaannin jiru, nama fayyaa wahii waamaan jirtu, nama lubbuu qabu waamaan jirtu, du'aa waamaa jirta. Du'aa waamuun maal fayyada jechuudha? Du'aa waamuun maal fayyada? An bareechee jecha kiyya ammaa keessatti bareechee likkaa gaheetan hin jira, isiniin gaheetan hin jira, garuu isin immoo irraa haajaan qabdanu jechuutu irraa fahamama gaa jecha kanarra. ولو نارا نفخت بها أضاءت، otuu ibidda keessatti duuba afuuftee jiraatte silaa ibiddi ifteetti bar. ولكن أنت تنفخ في رمادي، garuu ati daaraadhayi afuufaa jirta malee, daaraa yoo afuufan ibiddi wayii kan ifu jira hin jiru. Otuu ibidda afuufan yoo ibiddi silaa numa qabateetuma ifa. Egaa dubbii silaa an bakkaan gahee jechuudha, waan silaa dubbatanu dubbadhe isintu irraa haajaa dhabe, mee an maaliin godhakaa akka waan jedhu jechuudha. Shawkaaniin rahimahullahu ta'ala waan silaa jedhan jedhe, waan silaa dubbatan dubbadhe, waan silaa namatti himanu isinitti hime, isintu irraa haajaa dhabe, isintu irraa dantaa dhabe, mee maaluman godhakaa akka waan jedhaaruuti jechuudha. Intahaa kalaamu Shawkaanii rahimahullahu ta'ala naylii keessatti kan inni dubbate irraa raawwateera jechuudha. وقد زاد البلاء بعده، إيجا شوكانيتي يومو بلا ندبلت، وصار أشد مما وصف الرجبات ججر وان شوكاني وصف الراي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هم يرو كينيا كنتي ونكن بريتشتما ديما جرا. ربين تلا ساكيسا رحمة ساكيسا توحيد الرت ربنا هاتيسو ور توحيد الرامك توحيد ربنا هاديبسو ور إيمان دبلتا ديم ور تقوى دبلتا ديم ربنا هاتايسو علم نافعي تي ربنا برسيسو وانبرنين مون مهجة ربنا هاتايسو أسمرت دابنا. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.